Eeguuf deemta. Iristi asmallaashii gandaa eeguudhaaf. Ati zabii qoraan namaati. Harargeenii fi Arsiin gartee qoraan namaati isin. Qoraan namaa eeguudhaaf hoo maaliif deemtan? Maaliif deemtanii duutan? Har'aan tana warri miidiyaa Tigree gubbaarra taa'ee bo'oo jiru Harargee fi Arsiidha. Harargee fi Arsii booyaa jira. Harargee fi Arsii gartee ijoollee teenya, ijoollee gartee qubee generation warra afaan hin beekne taa'ee booyaa jiran. Akkas hin taa'aa jirtan, guyyaa 3 qonqoo nyaanne, akkana taane, akkas taane, akkas taane jee warri booyaa jiru Arsiidhaa fi Harargee booyaa jiran. Harargee maal barbaa keessanii barbaadan isin? Iristii tam deebisuudhaaf, aangoo eenyu jala dheessuudhaaf, oo Biraanuu Naggaatuuf aangoo eeguu deemtanii fi moo Addisuu Araggaatiif aangoo jala qabuu deemtaniif tanaaf du'aa jirtan jechuu. Harargee dhaabbadhaaf ilaala. Dargaggeessi Harargee dhaabbadhaaf ilaala. Arraan tana gartee bikka takkatti illee hin sosso'in. Wanni ati irraa eeggattu akka hin jirtun, wanni si gahaati illee hin jirtun. Tigreen dhuftee ganaa Itoophiyaa qabatu hin jirtu. Fitti himaa tana laal. 100% fitti himaan. Tigreen dhuftee ganaa Itoophiyaa qabatu habba takka laal sammanaama. Namuu dantaa xiqimii isaatiif lola gartee Bahara Diimaatiif lolaa jiraniin Harargeen, Arsiin waan duutuuf dhaabbadhuuf laaliin. Qabeenya keetis gabbaateen kanneen. Qabeenya kan kee wanni kan utuu hin baane. Warri laal gartee warri iristii asmallaashiidhaa biddeena kannaa jiran. Harargeenii fi Arsiin sangaa kanniti. Sangaa loowwan walii qabdee sangaa fi loowwan kan ittiin garuu isaa warri gartee zarraaf akaki zarraaf inyaa Itoophiyaan as qoyumaat Itoophiyaa marri marri warri jee afaan banu gartee warra biraati, warra gartee ambaashaa walii qabee kanu kanaatutu gartee itti dhaadateeni itti boonaan. Harargeen namni maqaa keetuu si kaasu hin jiruun. Arsii namni maqaa keetillee si kaasu hin jiruun. Kanaafuu gartee dargaggeessii Harargeetis dargaggeessii Arsiitis gartee dhaabbadhaatiif laala. Maaliif hin du'aa? Eenyuuf hin du'aa? Maal irratti hin du'aa? Jii booyin. Irratti miidiyaa Tigree gubbaa irratti warri booyaa jiru dargaggeessa Harargeetii fi dargaggeessa Arsiitii booyaa jiran. Akka ajaa'ibaa wali qabanii, wali qabanii, wali qabanii ukkaamsanii, ijoollee bikka irraa deemtu kan beekne walitti ukkaamsanii, mana keessa wali qabanii, ijoollee train hin ta'in, ijoollee waa takka hin beekne, ijoollee dha'uu hin beekne, ijoollee waa takka train takka taatee hin beekneen miskiina wali qabanii lola irratti gannaqu jiranii. Ijoollee tana kana wali qabanii fuudhaniiti gartee miidiyaa Tigree irraa afaan banaa jirti, ijoolleen booyaa jirti. Haadha teessanii yaadaaf, abbaa keessanii yaadaaf, mee mikniyaannummaan ni duuneettanii yaadtaniif san maali mee? Yoo xilaanni Suudaan irraatti dhufe ee biyya teetiin loltaaf. Yoo xilaanni gartee Soomaaliyaa irraatti dhufe ee biyya teetiin loltaaf. Yoon kaan ammoo warra gartee lola gartee civil wardiidhaaf haateetiin gabbahee du'a ka'eettu ilma Harargee, ilma Harsiidhaa dhaabbadhaatii if ilaalaa, waan duutuuf waan dhiistuuf irratti dhaabbadhaa if ilaalaa. Arraan tana lubbuun teessan kaartoonaan hanqattee miidiyaa kana gubbaarra warri afaan banaa jiru, warri booyaa jiru dargaggeessa Harargeeti. Dargaggeessa gartee Arsiiti ka booyaa jiruun. Isin gartee wannummaan isin hin gee'uu hin jirtu. Tigree dhuftee ganaa biyya qabattu hin jirtu, jala muraa beekaasan. Tigree dhuftee ganaa qabattu hin jirtu. Silaa Tigree dhuftee akka biyya qabattu taate gaafattoo gaafa isaan gartee gizee gad dhufa dhengada gizee gad dhufan san Ameerikaan hin deebisu, silaan ni deebisu, silaan deebistuun. Wanni deebistee akka deebitee biyyan bulchine dala bultee itti himaa, itti himaa. Wanni isaan wal lolaniif laga Bahara Diimaa irra wal dhabaa jiran. Kaanis gartee as Tigraay wanti maali Chaayinaadhaan gartee moosisaa, kaanis Isaayyaasiin moosisaa sanirra wal dhabaa jiran malee lollummaan isin gad dhufu hin jiru, jala muraa beekaa yookaan isinii galtu taate, yookaan isinii galtu taate. Saatalaayitiidhaan jarri faranjiidha. Saatalaayitiin jala deemaniiti waraana kana bakka inni jirutti gartee himshiqqi godhaa jiran. Himshiqqi himshiqqi gartee jala deemanii isin gartee suurlee barbaaduun si'aa as gubbaa gochuudha. Anyway, so kanaafuu gartee lolli gartee Itoophiyaa gartee Tigree wororti. Tigreedhaan gartee maarree godhaa. Tigree deebi'ee biyya sana nu bulcha kaatee gartee maarreen tahaa. Safitti himi ilaal. Taaddisuun Araggaa walitti isin qabee gartee maallaqa isinirraa guuranii kaadireen irra maal godhu jirtu isinitti himu. Oromoo yoo dhageessu taate. Kaadireen wanni godhaa jirtu sitti himu, maallaqa kaasha fuutee kisha sii keessa kaa'achuu jirti. Loowwanii fi kana bichaadha footoo kaasee fuutee gartee ittisa biyyaatiif jaadii sirraa fuudhan malee kaadireen maallaqa isinirraa fuutee kisha kaa'achuu jirti. Isin yaa galtu. Isin ammoo agabdanitti rakkanne, Oromoo rakkanne, dineenyi qaalaa, waan nyaanuu dhabne, akka taanuu dhabne jettanii afaan bantaniin, isin warri gartee maallaqa isinirraa guuranii ka buna gurguru, ka shaayii gurguru, maalinni ka biizinasa qabu cufti maalinni irraa guuramu jiru kaadiree kiisha isaanii keessa seenuu jiran. Isinii galuu qabaan. Yoo isinii galuu taate. Yoon kaan ammoo gartee wanni mataan illee dhukkubsaniif hin jirtu. Boo'insa keessanis dadhabannee jiraan. Gartee Oromoo rakkatte ganaa eenyu akkamitti namni isin gargaaran osoo akkana sangaa walii qabdanii fuutanii isin gartee namaaf geessanii fi sangaa kana bilaashitti geessu jirtaniif, bilaashitti gahaaru jirtaniif. Bari isin yoo isin lafa san ni gootii miti, Oromoon osoo daa'imman akkana fuutee biyya sanarra gannee Oromoon kabajaan qabdu. Oromoon hanqan takka kabajaa qabdu biyya san keessatti. Kanaafuu gartee Oromoon akka dafka keessatti illee hin taphanneen, akka ilmaan keessanitti hin taphanneen, har'a ilmaan keessan deemaa dhaggeeffadhaa. Deemaa dhaggeeffadhaa miidiyaa Tigree gubbaarraa. Warri booyuu warra Harargeeti. Warri booyuu warra Arsiiti. Maaliif gartee xiyyeeffannaan tun maaliif Harargee fi Arsii irratti xiyyeeffatanii jettaniif yaaduu danda'uudhaan ilmaan keessan abboottiinis haawwaniis gartee ilmaan keessan dhoorkuu danda'u. Ilmaan keessan dhorkuu danda'u. Atis gartee achi teessee kaboo jiru gartee deemiif laaliin qoy, mucaa tokko isin garsiisaani. Mucaan kun gartee daamota irraa dhufe. Afaan Amaaraa habbata kan beeku. Okay? Waan inni dubbatu dhaggeeffadhaan. Daamota jechuun nama karaa Haramaayaa namni beektan gartee karaa daamota irraa dhufe mucaan kun. Qoy, isin garsiisaani. Way gubanne hadiiroti yee. Okay. Falmata Muhammad. Daamota irraa dhufe. ኦሮሚያ ክልል የመጣ ነው። ምስራቅ ሐረርጌ ዞን አረማ ቀበሌ ዳሞታ ነው። እድሜ 17 ነው። ክፍለ ጦር 75ኛ ነው። የተማረክ ቦታ ቆቦ ነው። መሰረታዊ ወታደር ኬረዲን ከዲር ይባላል። የመጣሁበት ብሔር ኦሮሞ ነው። ብሔር ኦሮሞ ነው። ዞን አርሲ አሰላ። Ijoolleen warri dhumaa jiru ijoollee Arsiitii fi ijoollee Harargeeti. Tana malee mi hedduudha. Wal xiqqeessu taati himachuu fi dhiise malee ijoolleen ta dhumaa jirtu ijoollee afaan hin beekne, ijoollee Arsiitii fi ijoollee Harargee, ijoollee xixiqqashoo, ijoollee umrii amma 17 fuudhanii achirra gannaqanii. Ijoolleen tun gartee viidiyoo guutuu isaa irratti yoo isin garsiisan qoonqoo guyyaa 3 nyaannee isin jaan. Biirraa bikarraa deemnu bikarraa dhiisnu beeknuu gartee shawwadamnee dhufnee isin jaan ijoollee tun wanni isaan dubbatan ijoollee tun miidiyaa Tigree deemaa dhaqaa ilaalame. Amma akka Oromoon garaan siin bannee fi gartee xiqqashoo qicib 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 godhin gargaarsiisu jira malee deemaa dhaqaa ilaalan, garri kaan warri mummuree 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 addaan baasee jiru miidiyaa kana gubbaa irratti warra Arsiitii fi ijoollee Harargeeti. Harargeen dhaabbadhuuf ilaaliin gartee mikniyaannummaan duutuuf hin jirtu Harargee. Mikniyaannummaan lubbuu teessa akkan taniif hin jirtu. Tigreen gad deebitee Itoophiyaa bulchitu hin jirtu. Abaddan tana jala murii beek Harargee. Arsii tana jala murii beek. Tigreen dhuftee ganaa Itoophiyaa bulchitu teessu. Naabbata akka gartee Tigreen ganaa dhuftee Itoophiyaa bulchitu hin jirtu. Waraanni gartee dhuftee ganaa Tigreedhaan gartee moosee Tigreedhaan maaree godha. San kijibaa isinitti himaa oola naman dhageessanii ni gartee Tigreen dhuftee ganaa Itoophiyaa bulchitu hin jirtu. Tana jala murii beekin, dantaa isaaniitiif wal lolanii bishaan gartee bahara diimaa irra wal lolanii wanni isin naqan qabdaniini isin gartee yoo isin sablisuu taate malee, Harargee fi Arsii isin sablisuu yoo taate malee, wannummaan takka wanni isin laalchisaan jirtuun Tigreen Itoophiyaa bulchitu hin jirtu, jala muraa beekaan yoo isin galtu taate. Yoon kaan ammoo nagara rabbii gartee lubbuu ta'e akkasitti gartee miidiyaa kana gubbaarraa boo'insa keessan arguun barbaannuun. Boo'insa keessan dhaggeeffachuun barbaannuun. Harargee fi Arsiin dhaabbadhaaf ilaalaa, ilmaan keessan gartee abbootiinis gartee ilmaan keessan kana gartee gala deemtanii ilmaan keessan eeggachuu danda'uudhaan. Ilmaan keessan irra ha du'e, ilmaan ha booji'ame booji'amee jiran, kaan ammoo garuu xilaa wanta ta'ee jiran, allaattii isaan nyaachaa jiran wanta keessatti Tigraay keessatti. Barahaa keessatti gartee ilmaan keessan kaartoona hanqatee jira. Ilmaan keessan reefki keessan dachii balleessee jira. Ilmaan keessan akka gadi hin lakkifne gartee hawaasni kan keessan gartee waan duutaniif laalaa, gartee waan isin achi wal isin qabu jiraniif dhaabbadhaaf laala. Harargee fi xiyyeeffannaan ta'e guddoon Harargeedhaa fi Arsiidha. Gartee warri beela jirus, beela badduu keessa jirus Harargee fi Arsiidha. Gartee isin ilmaan keessanii ta'uu diddaniiti har'a ilmaan keessan afaan hin beekne narra akkana cabaa cabaa jiraniin. Magaalaa tana deemaati miidiyaa kana gubbaa rabbaa haa laalan. Itoophiyaan fitti hima. Tigreen ganaa dhuftee Itoophiyaa bulchuu teessu hin jirtu. Dhibbaa dhibba irratti sirriitti himu jiran. Hin bun dhuftu Tigreen. Tigreen dhuftu hin jirtu. Tigreen gartee biyya dhuftee biyya qabattee biyya bulchituun hin jirtu, dhibbaa dhibba fitti hime Oromoon. Gartee Harargeen gartee maallaqa kan keessatti illee hin taphatin. Abbaan qabeenyaatis maallaqa keessatti hin taphatin. Gartee ilmaan keessa kara deeman laalaan, ilmaan keessa miidiyaa gubbaarraa warri boo'u jiru har'a Harargee fi Arsii boo'u jiran isinii galtii. Mucaan amma dubbatu kun gartee daammoota irraa dhufeen akka booyaa jira. Guyyaa 3 nyaanne, waraanni akkamii guyyaa 3 akkamii qoonqoo nyaanne? Waraanni kun gartee if danda'ee deemu jiraami, akkamii qoonqoo nyaanne guyyaa 3? Ijoollee gartee xiyyeeffannaa hin qabne, ijoollee waa takka hin beekne, ijoollee umrii nama 17 asittuu waraana ijoolleen seentuu amma 18 seenti. Akkamitti ijoollee amma 17 waraana irratti erganii ijoolleen tun gartee wanni isaan dubbaa jirtu. Deemaa miidiyaa Tigree irra dhaqaa dhaqii malaalaan. Har'a ilmaan keenya warri gartee Arsiitii fi ilmaan Harargeetii lubbuun isaanii kaartoona hanqattee jirtiin. Warri gartee lubbuun isaanii akkam fakkaanne allaattiin nyaachaa jirtu ilmaan Harargeetii fi ilmaan Arsiiti. Arsiin dhaabbattee ilaaluu dandeessa. Ilmaan keessan yoo to'achuu dadhabdan, ilmaan keessan qabeenya keessan yoo to'achuu dadhabdan, gartee faayidaan qabdanii hawwan Arsiitis itti yaaduu isin barbaachisan. Ilmaan Harargeedha. Amma walitti isin qabaa jiran, Harargee walitti qabaa jiran. Bikka cufarraa Harargee walitti qabaa jiran. Harargee akka ajaa'ibaa walitti qabaa jiran. Maallaqa isinirraa guuraa jiran. Anas hin jira, bara isinitti himoo jira. Waan deemaa jiru waan hin beekuuf isinitti himaa jiran. Harargee maallaqa guuraa jiran. Waraana ittisa biyyaa jaanii, waraanni ittisa biyyaa takka wannummaan itti baaftuuf illee hin jirtu. Hin qabatuu, Tigreen dhuftu hin jirtu, jala murii beeki. Tigreen hin dhuftu, hin dhuftu. 100% isinitti himaa yoolaan wanni itti dhuftu hin dandeessuus hin jirtu. Keessa isii baddee jirtiin, hin dhuftu Tigreen, 100% isinitti himaa jirraan. Yoo isinii galtu taate. Kanaafuu gartee uummanni keenya, uummanni Oromoodha. Hadaraa teessan, ilmaan keessan xiyyeeffannaa godhuudhaaf. Hadaraa teessan, qabeenya keessan xiyyeeffannaa godhuudhaaf. Nama rakkatee, obboleessa kee kasi bira jiru gartee akkuma killee fi lukkuudhaa fi gartee loowwan walii qabdanii geessanii kannitaniif kanatti miskiina keessan bira dhaabbadhaa. Kan bira baasu, kan isin baasu lammii teessanii. Waraanni kun isin hin barbaachisu. Waraanni kun habbaata akka isin hin barbaachisu. Harargee gabbaatee dhagaa darbachuu dhiisi. Wannummaan bar mee Harargee eessaan lolli kun si dhiyaataaf meeti gabbaatame na hima. Eessaan si dhiyaatame na hime. Warri risti Asmallaashidha. Warri miraaza baafachuu barbaadu haa deemu. Isaan warri gartee iristii malee iristii nu deeffataa jee gartee lola kana kaasuu barbaadu, Isaayyaasii wajjin warri lola kana kaase jara Amaaraati. Isin hin naqu. Isinitti illee dhiyaatu. Wannummaan gartee isin kaatanii gartee xilaataaf, gartee xilaata keessaniif, xilaata gartee isin ajjeesuu isin barbaaduuf gartee deemtee achi dheexee sameen dheexee duutuuf Harargee hin qabdu. Wannummaan wal isin fidaata kan jirtu. Harargee dhaabbadhuuf laali. Harargee dhaabbadhuuf laali. Yoo lolli kun akka fedhallee ta'e gartee lolli kun wannummaan Harargee si naqaata kan jirtu. Gartee yoo Soomaaliyaan gartee bordera keenya dabartee gartee Soomaaliyaan rabshaa sin kaafte ee biyyaa fi lola jii ka'ii lolli Harargee. Harargee lakkii dhaabbadhaaf ilaala. Harargee lakkii rabbii jaa Harargeef ilaala. Harargee ilmaan keessan akkam tanatti gartee akkanatti gartee waan hin taane keessa seentanii gartee achi gaarbee akka taatan isin hin feenu. Harargee duuti teessan nu mararti, rabbii keessa sodaadha. Harargee bilaashitti hin du'in. Dargaggeessi Harargeedhaa bilaashitti hin du'in. Bilaasha si jeesuu deeman. Bilaasha si rashanuu deeman. Bilaasha gartee ati kaartoona si godhuu barbaadan Harargee. Harargee dhaabbadhaaf ilaala. Hadaraa teessan, Harargee dhaabbadhaaf ilaala. Taa ijoolleen achirraa boo'aa jirtu tun akkana obboleeyyan keessanii. Daammoota gadiitirraa. Daammoota irraa dhufan. Fadis irraa dhufaa jiran ijoolleen tun. Sangaan achirraa gartee fe'amaa deema. Harargee maaliif hin geessa jiif yaadadhu. Harargee kaadireen dhaggeeffatina. Kaadireen afaan sii wanni bantuuf gartee isiin ergama qabdi, isiin ergamuu malee takkaa ifin jiraachuu hin beeytuun. Harargee dhaabbadhaaf ilaala Harargee. Harargee jireenya keessan namni sirra kaatee hin jiru. Harargee beeloottee rakkattee namni rakkina keessan namni sirra kaatee hin jiru. Harargee dantaaf sirra dhaabbatanii gartee maallaqa sirraa guuruu jiranii. Hin kannuu jiituu laatee cufadhu deemi. Deemaa biraa deemaa malee, dargaggeessi Harargee dhaabbadhaaf ilaala. Yaa dargaggeessa Arsiidhaa. Yaa obboleeyyan kiyya ilmaan Arsiidhaa. Yaa obboleeyyan kiyya ilmaan Arsiidhaa, dhaabbadhaaf ilaala. Waan duutuuf ilaala. Sameen sin laalchifatu Arsii. Arsii sameen sin hin laalchifatu. Sameen yoo jiru gizee takka illee wanni wal isin fidaa takka illee hin jirtu. Warri iristii Asmallaashii dhaqee haa lolatu. Warri gartee iristii gartee deebifachuu barbaadu. Haa dhaqee lolu, Arsii dhaabbadhuuf laala. Gartee maaliif ilmaan Arsiitii fi ilmaan Harargeedhaa maaliif kana keessa gartee maaliif kana xiyyeeffannaan isaanii guddaan maali? Isin sablisuu barbaadan. Harargeen akka sablatu barbaadan, Arsiin akka sablatu barbaadan. Dargaggeessi keenya hadaraa teessan, abbootiin teenyas gartee hadaraa teessan, jarri kun gartee ilmaan keessan irra xiyyeeffannaa kanna. Qabeenya keessan irra xiyyeeffannaa kanna. Gartee wanni naannummaan gartee uummanni kaan maaliif gartee biddeena maaliif sadaqaa kanna, isin maaliif sangaan keessan guuramee kan namaaf haa haati teessan gamanaa beela lubbuu jirtu, haati teessan sadaqaa kadhattu. Haati teessan gamasii gartee sadaqaa kadhattee gartee karaarra dhaabbattee yaayyoo tiyattee isin boo'u jirtu. Ni beeytanii, Arsii keessa deemee deemaa mee Adaamaa tana keessa ilaala. Warra sadaqaa kadhatu karaa si dabarsa. Harargee mee deemaa gad deemaa ilaalaa mee karaa kana gubbaa yoo deemte mee sadaqaa si dabarsanii adaree biyyoo keessa kan bu'a. Deemaa magaalaa xiqqoo tana keessa deemaa, sadaqaa warra kadhatu karaa si dabarsa. Beelawanii rakkatanii isin biratti arra isin.